jedhe waaqayyo. Sitti kolfamaan jiraattu waa'ee keef gammadaa kolfaa jiraatu. Ammas dhagaan jira. Waaqayyo namoota baay'ee irraa baneetan diina isaanii afaan qabachiisa. Kofadha ittafi ija guddaa qaba. Gaafatti warra mafaarfatan itti makamta. Gama suraafeloonni kirubeelonni gamaaf gamana qulqulluudha inni waaqayyo gooftaa maccaa lafti hundinuu ulfina isaatiin guuteera. Abbaa Manaashi hoggaanni gala ina rabsiti jireenya isaanii mulu ganamaa gilgila nagaan godhatani. Yaa waaqayyo ani seera galchee toora qabsiisee kallattii baalli xadhiyaa kaabaa kibbayoo wallaalee gara biyya keenyaatti jedhee bishaan sana sii galchee facaasa sii galche. Gaafan facaasu yaa waaqayyo eegalee jilbeeffadheen Phaawulosiif Sillaas otoo maangootiin hidhamanii waan dhugaa kee lallabanii fi abbaan qofa obboleessa koo gaafa qophaa isaanii hin bahin nama isaan faana fudhatanii abaanii eegadhe. Achiin gaafa kaanii namoonni nuti dhimma kana qabatamaadhaan keessaa qaban iyyuu sababa abbaa koo fi obboleessa kootiitiin wal gahaa jedhanii ba'anii eeggadda ba'anii waaqayyoon naa galateeffadha.